Duuba asitti waliin nu dachaase eega Rabbii keenyaaf galata galchine, gorsa keenya irraas gara Rabbiin dubbadhaa jee nuuf fedhe. Yoo Rabbiin nama laaffisa malee waa dubbachuus hin dandeenye. Kana waan ta'eef Rabbii keenya nu laaffisuu, Rabbii keenya nu gattamsiisuu kadhanna. Firii nutti godhuullee Rabbii keenya irraa kajeella. Kanaaf gaabboleen keenya, gorsi torbaanii kun dhiyana qalbiiti. Ifaa keenya ka qalbii keessa jiru suni nu guuta. Qalbiin namaa tun ni danduyti. Sibiilli qaranii mana kaayamuu ni danda'awa yoo dalaguun baatte. Qalbiin teenyaas akkasitti dandii akka sibiilaa suni dandooyti. Waan gurraan seenu, ta ijaan seentu, ta harkaa miilaan dalaynuutu isiirra wali qabamee qalbii teenya dukkaneessee waa arkuu dhoorka. Dandii sun wanni irraa oofu gorsa kana. Gorsa hogguu jenne, jechi Rabbii Rasuulaa dawaa qalbiidhaati. Vitaamina ruhiidhaa, dawaa qalbii teenyaati. Qalbiin namaa waan gurraan dhagayaniin jiraatti. Qaamni namaa immoo waan afaaniin nyaataniin jiraata, gabbata. Qalbiinis akkasumatti waan gurraan caqastu, jecha Rabbii Rasuulaa kanaatu dhiyanasiiti. Ni duuti. Yoon fi waan nyaattu dhabdee, akkuma qaamni namaatu yoo nyaata kana lakkisemma, yoo guyyaa 2 nyaatin namni kun soqoysuu hin danda'umma. Maaliif? Nyaata dhabe. Qalbiin teenyaas akkasitti yaadachiisuu amma amma yoo dhabdee du'aa deemti, ifaan sii kun du'aa deema, waa arkuu hin danda'u jechaadha. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala, inna fi dhalika la dhikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa sama'a wa huwa shahid. Qur'aana kiyya kana keessatti, ja Rabbal aalamiinni, gorsaat tahee nama aqlii wayiin fahamu isaa taateef, gurraan caqaseef, qalbiin bira jiruuf, ja Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf waa sadeen kanaan nu barbaachisa. Aqlii teenyaan fahamuu, gurra keenyaan caqasuu, qalbii teenyaan bira jiraachuutu nu barbaachisa jechaadha. Yoon fi jecha amma Rabbii Rasuulaa kana qalbii teenyaan bira hin jiraatin, jechi kuni ragaadha nuttaa guyyaa boruu. Kanaaf haffazuudhaatu nu barbaachisa, qabachuu jecha. Nabiin Rabbii maal jedhan alayhi salaatu wassalaam? Naddarallaahu imra'an sami'a maqaalatii fawa'aahaa fa'addahaa kamaa sami'ahaa. Rabbi haa ibsu jedhan nama jecha koo dhagahee, qabatee, haffazee, akkasumas nama geesse. Rabbi haa ibsu jedhanii du'aa godhan nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Akkasuma gaa du'aan nabiyyi keenyaa lafan buutu, namni jecha kanatti yaadee ifiifis qabatee obboleessaa geesse, du'aan nabiyyi Rabbii bakka buutee fi ni harkata jecha. Ifti rasuulli keenya kadhataniif kun naddarallaahu jechaan har'aas boruus ni ta'a, lachuu ta'a. Umuuma addunyaa fi akhiratti Rabbi haa ibsuudha ta'a. Ifi gubbaatii fi ifa keessaallee numa ta'a jechaadha. Lachuutu qabataa. Kanaaf jecha waan ta'eef qabachuutu nu barbaachisa. Aqlii teenyaan fahamuu, gurra keenyaan caqasuu, qalbii teenyaan bira jiraachuutu nu barbaachisa jechaadha. Ammas Rabbiin deebi'ee subhaanahu wa ta'aalaa maal jedhee? Wazakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin. Yaadachiisi. Yaa ergamaa koo, yaadachiisuun kee nama Rabbi amane ni fayyada jedhe Rabbiin. Namni Rabbi amanee bakka itti fudhatu qaba. Gorsaa kana bakka itti fudhatu qaba. Dhiyana kiyya beeka. Nyaata qalbii tiyyaa beeka, ni fudhata jechaadha. Lafatti hin darbu, gurra kanaan fuudhee kaaniin gadi hin lakkisu, qalbii isaa keessa kaayyateeti itti fayyadama, irraa fayyadama jechaadha. Kanaaf gorsi oguma hundaa'u chaarjii qalbii teenyaati, beekuun irra jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ammas deebi'ee, وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا. Ogguudha suuraan takka buute. Munaafiqtoowwan irraa nama ja'u jira. Eenyu isin keessa suuraan tun iimaan idaatee warra ja'u jira jedhu. Hanjamaadhaaf. Deebiin Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. Ammoo orma Rabbi amanee iimaana isaanii idaati itti gammadanii jedha. Kanaaf Qur'aanni nama Rabbi amane nama gammachiisa malee hin yaachisu. Warri Qur'aanni isaan yaachisu ogga hundaa'u isaan rifachiisu Qur'aana Rabbii dheeysa munaafiqaa kaafira jecha Rabbiin haata kanaan nu ibsa jechaadha. Kanaaf gaabbileen keenya gorsa keenya Waanuma kana fakkaataa walumaanuu warra irraa waa buufatee gorsa Rabbii bakka faayidaa kaayyatee irraa fayyadame Rabbi nu haa godhu jechaadha. Gaaf tokko Abaa Bakr Siddiq khaliifaan Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaami shimbirroo takka dhufe jedhan, shimbirroo mukarra teessu itti dhufe. Faqaala, maal jedhan duuba? Xuubaa laka yaa xaa'iru, yaa xaa'irun taxiiru fataqa'u alaa shajara wa ta'kulu min as-samar wa laysa alayka hisaab walaa iqaab, yaa laytanii kuntu mislaka. Yaa shimbirricha jedhan, yaa shimbirricha bararee mukarra qubatu, firii mukaa nyaatu, kan qorqonni irratti hin jirre, kan qixaanni irratti hin jirre, way gaabbii too sila akka kee tahee jedhan. Jecha kun amma waa hedduu namaa kannaa. Maaliif nuti ilmaan namaa hisaabaa fi qixaaxaan nurra jira. Har'a makluuqni Rabbii akka shimbirroo, akka allaattii kun cufti. Maaliif takaalifa dirqama shari'aa keessan seenan? Hin qixaaxaman, hin gaafatamaniis isaan. Nuti ilmaan namaa amaanaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gaararra fidee samii dachii irra fide sun, amaanaa waan jedhamu kana Rabbiin inna aradna lamaanata ala samaawaati wal ardi, amaanaa tana gaararra fideet dachii samii irra fidee fuudhaa je'een. Sodaataniiti, yaa Rabbii keenya, nuti qixaaxa qabdii bakkaan ga'uu hin dandeenyu, fittin fuunu jedhaniin. Akkasitti duuba abbaan keenya Aadam amaanaa sun fuudhe jecha. Amaanaan sun maal irra? Diin kana, amrii fi nahii diin jedhamu kana jechaadha. Diin hogguu jennu bira obboleen keenya karaa jecha. Diin jechuun karaa jecha. Karaan kun tuula dachii tanarra karaa hedduu jira jecha. Karaa kanarraa haa Rabbiin nuu maratee karaa tokkichummaa isaa islaaminaa tana jecha. Inna diina indallaahi islaam. Diin jaalatamaa Rabbi biratti islaaminaadha. Kana Rabbiin nuu maratee kana kanaatu amrii fi nahii qaba. Amrii hogguu jennu waan Rabbiin dalagaa jee dalaguu, nahii hogguu jennu waan Rabbiin dhiisaa namaan jee dhiisuutu waa lameen kanaa diin jedhama lala. Diin kun ajajumaa fi dhorka. Atikka hogguu ajaja dalayde, waan takkama Rabbiin dalage siin jee hogguu dalaydu akkuma sawaaba qabdu, waan Rabbiin dhiise siin jee tana yoo dhiifte sawaaba qabda lala. Amma fakkiidhaaf Rabbiin waan takka wanni tun sii faayidaan qabdu dhiisii, farshoos haa ta'uu, zinaa haa ta'u, immoo gaafa duraa namni kun kana hunda dalaga. Diin kana fideen Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kana hunda dhorke. Maaliif? Farshoonis nama kana aqlii dhorkitee, qabeenya dhorkitee, jalee gooti, guddina dhorkiti, fayyaa irraa fuuti, maraataa gooti. Nama maree bareedaa kanaatu guyyuma aaraa kana gangalachaa deema. Waa hunda afaaniin haasawaa deema. Kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa aqlii namaa tiisuudhaaf haraam godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa laala. Arra diin kana keessatti waa hedduu wanni tiisuun nurra jiru aqlii teenya tiisuu, naamusa keenya tiisuu, diin keenya tiisuu, horii keenya tiisuu, sanyii teenya tiisuu, kun cufti maal irra diin jaama jechaadha. Maaliif ihfazillaa yaa faskaan Abdullaa ilma Abbaasiin jedhan, tiisi Rabbi si tiisaa jechuun har'a mataa keetis diin kanaa tiisa. Aqlii teetis diin kanaa tiisa. Nasaba keetis diin kanaa tiisi. Horii keetis diin kanaa tiisi. Waa hunda diin kanaa tiisa jechuu laala. Diin kun ammoo walumaa galattuu maal tahaa? Diin hogguu jennu, obboleessa kiyya, salaatumarraa kaasii tawhiidaan, salaataan ba'aa waan namarra jiru kana kan namarraa buusu jechuudha. Ilmi namaa kun yoonii fi lamma diin kana qabaachuu baate ba'aa takkaan deema. Ulfina tokko dhala. Ulfina namuun garreef tokko baatee deema jechaadha. Har'a diin keenya kun dhufeet ulfina sun nurraa buusee, nu haffadheessee, kafiifa Rabbiin nu godhe laala. Kanaaf diin kun amaanaa jaama jechaadha. Amrii fi nahii hogguu siin jedhan amma waan Rabbiin dalagi siin jedhu kanaa fi waan Rabbiin dhiisi siin jedhu kana amaanaa amrii fi nahii jedhama jechaadha. Amma Rabbiin diin kana keessatti waan si ajaje qaba, waan irraa si dhorke qaba. Irra guddoon wanni Rabbiin itti nu ajajee Rabbii keenya tokkichoomsinee Rabbii keenya beekuudha jechaadha. Irra guddaan wanni Rabbiin keenya irraa nu dhorke Rabbi jinaa waa qabuudha. Taan akkasumatti jala jirti jechuu cuftinu tawhiidaa fi tawhiida jala jirti jechuu. Wanni Rabbiin barbaadu hundinuu mataan isiidhaa gararreen amriin mataan isiidhaa diin kana tawhiida kana jechaadha. Kanaaf gaabbaleen keenya, Abaa Bakrii maaliif akkas ja'a? Qixaaxaa fi hisaaba nurra jiru kana yoo eeggannee ni hisaabamnaa beeynee, ni qixaaxamaa beeynee, arragaa ooyiruu addunyaa keessa gaafa jirru kana yoo waa hunda ta dalaynuu fi ta dhiibnuus addaan beeynee dalayne bichaadha malee guyyaan baroo guyyaa akkanaatii miti jechaadha onni irraa harka nu lala. Akka jejan duuba, lawadittu anni shajaratan ila jambi tariiqin famarra alayya al-iiru faakhazanii falaakanii summa azdaradnii thumma akhrajanii ba'aran walam aku basharaa jejan duuba. Wallaahi Rabbiin kakadheeniin gaabbee osoo muka karaa maddii jiru tahee gaarri na dhufee na nyaatee na lanfatee na udaanee hin gaabbee jejan osoo nama ta'uu baadhee lala. Maaliif? Kun cufti maali wanni irraa dhufu? Sodaa Rabbii irraa dhufa jechaadha. Sodaa Rabbii irraa dhufa. Nuti amma ilma namaa ta'e kun waa hedduun nu eeggata lala. Waa hedduun nu eeggata. Akkuma Rabbiin walaqad khalaqna al-insaana fi kabadin jedhu, kabadii Rabbiin jedhu sun keessa jira lala. Jiruu tana hawwituu tana gartee gara gaggalchuu irraa cinqii adda addaa keessa jirra. Kana keessa yooniif Rabbii keenya beeynee Rabbii keenya gabbarree guyyaa boruu hafuura baafannaadhaatu boodarra jira jechaadha. Yooniif tana keessa Rabbi beeku baanne if dhabnee tana keessatti if wallaallee, waan taane wallaallee, halkanii guyyaa addaan wallaallee, bakka olluu fi bakka bullu addaan wallaallee, waan dalaynuuf tadhiifnu addaan wallaallee, guyyaa hamaatu kana booda jira, guyyaa qiyaamaa guyyaa hamaa kana booda jira jecha. Kanaaf Abaa Bakri wanni kana jedhaniif kana, obboleen keenya egaa. Tanaaf duuba hedduu Rabbii keenya sodaachuutu nu barbaachisa. Gaaf tokko akka jejan Umar bin Khattaabis, Rabbiin isaanirraa haa jaalatu, annaasu xaalibaani jejan. Namni kun barbaaduma lama jejan. Tokko barbaada addunyaati, tokko barbaada aakhiraati jejan lala. Addunyaa barbaadu kun takkaa'uu ni harkata, takkaa'uu nama dhabaa jejan. Namicha immoo akhiraa barbaadu guu gartan isaan doggomaa jejan lala. Akka isaatiin taajaa doggomaanii jejan. Rabbiillee subhaanahu wa ta'ala akkasuma ja'a. وفي ذلك فليتنافس المتنافسان. Waan jannata namaa kannuu kana keessatti warreen wal doggomanii carraaqqatan haa wal doggomanii carraaqqatanii yaa obboleen keenya lala. Ammas akka jejaan gaaf tokko Umar kun ajaa'iba qabaa, Rabbiin isaanirraa haa jaalatu. Duuba yaalmaan namaa jejan inni ataa alayya hiinun. Ani zamana tokkoon narra dabree jejjan. Waan ahasibu haalaan ayyaaduun namni Qur'aana qara'u Qur'aana suniin Rabbumaa fi jannata fadhaa. Osumaan akkasi jiruuti alaa wanqad khuyyila ilayya jejan. Duuba dhugaa na fakkaatee jejan zamana boodaa kana anna aqwaaman yaqra'uuna alqur'aana yuriiduuna bihi maa inda annaas. Namni Qur'aana qara'u kun Qur'aana kanaanii waan nama bira jiraa fedhaan na fakkaattee jejan laala. Tanaaf Qur'aana guu qaraatan fa'uriidullaaha biqiraa'atikum. Rabbii keessan fedhaa qaraatii teeysaniinis wa'uriiduuhu bi'aamaalikum dalagaa teeysaniinis hogguu dalaydan yaala keessan keessa Rabbumaaf dalaynaan haa jiraattu ija jallala. Maaliif ikhlaasa jechuu kanaatu ikhlaasni kun firii ka dalagan namaa godhu lala. Dalagaan namaatu yoonii fi firii qabdi. Salaanni firii qaba, soommanni firii qaba, hajjiin firii qabdi. Waa hundinuu firii qabdi. Firii tana wanni namaatti godhu ikhlaasa. Ati Rabbiif jettee dalagaa tana qulqulleessitee dalagu. Salaata salaattuus, gaarii himtuus, hamtuurraa nama dhoorkituus, Rabbumaa jecha nama dhoorkuu. Wama dalagan cufaa ummaa fakkiif dalaguma addunyaa tanaahu ooyiruu akaafiis haa ta'u, naggadaas haa ta'u, mana ijaaruus haa ta'u, ati ikhlaasni keessa jiraachuu qabaadha. Dalaguma addunyaa tana ilaala. Amma fakkiidhaaf dalaguma addunyaa tana yoo namaat dalagaaf dalayte aada taati. Yoommoo haana harkanii abalu wayii qaba haanaan jedhanii abalu nyaata akkanaa nyaata haanaan jedhanii abalu mana akkanaa qaba haanaan jedhanii jechuuf jaartee riyaa taati. Yoommoo dalaguma dalaytu tan amma diina irratti hin jabaadhaan jettee manaas haa ta'u waan birootis haa ta'u yaada kee bareedaa gootee ijaarte sawaaba taati dhala. Amma fakkiidhaaf mannummaan addunyaa kan jirru keessa jirru kun diina irratti hin jabaadhaanii keessummaa faadhaan ogguna dhufan keessummeessaanii akkasuma ammallee mana namaa dhaquu irraa hin duroomaanii waan adda addaa tana yaada bareedaa kana yaaddee ijaartee sawaaba ta'a mannummaan kee kun dhala. Waa hundinuu wanni waa hunda tolchu waa hunda namaa firiitti godhu maali? Yaada keeti. Akkuma nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam maal jedhan innamal a'maalu binniyyaati. Dalagaan niyyaan namaa tolti, niyyaan namaa arkamti jedhan. Tanaaf gabbaleen keenya jechi jarri keenya sahaboota ummata gaggaarii nu dura dabree kana taha jechaadha. Tanaaf Umar kun duuba gaaf tokko Abdullah ilma Umar ilmi isaa akka jedhan lamma hadaratu wafaat gaafa duutitti dhuftu sun namni waraananii duuba gaggabe jedhan Umar kun gaggabee wayyaa'e. Oggunni gaggabuun jee Abdullah ibn Umar ilmi isaa mataa isaa fuudhee gudeeda kiyyarra kaa'ee jee. Oggosi duuba dammaqee daa ra'asii bil ardi la'allallaha yarahmunii yaa mucaa jeeni jedha. Mataa kiyya ofirraa dachumarra na kaa'i. Gudeeda keetirraa buusii mataa kiyya dachumarra na kaa'i. Rabbii koo immoo rahmata naa godhuun kajeela ajajan. Famasaa kaddee bituraab mallaa isaa akkasitti lafa haqeeti Umar ilmi Khaxxaab waqaala jeejan waylun li Umar in lam yughfar lah way halaaka Umariif ta'e jedhan yoo Rabbiin isaan araaramin halaaka isaaf ta'e jedhan. Maal jechuu kana jechuun yoo kan jennu taane ilmi namaa kun dalaga jee abdachuu hin qabu. Dalaga jee dalagaa isaa tana akka naman dalaganii if laaluu qaba malee lakkii an salaata akkanattiin salaatu jira abdiin qaba jee muruu hin qabu jechaadha. Qajeelaa sodaachaa jiraachuu qaba ogguma takka illee lala. Maaliif qajeelanii jiraa qajeelaa sodaachaan kun goblaa ilma lamaa lameen ilala. Goblaa qajeelaan karaa rabbii si oofti. Sodaan hamtuurraa si hayyifti lala. Hamtuurraa si dhorkiti. Namichi lameen kana goblaa lameen kana yoo qabaate malee bararuu hin danda'u jecha akkuma wanni bararaa takka amma goblaa tokkoon bararuu hin dandeessu. Ilmi namaatiis karaa kana nagaan deemuu hin danda'u yoo waa lameen kana qabaate malee. Kajeellaa, sodaachaa, kajeelaa, sodaachaa yoo deeme malee. Tanaaf duuba akkasitti Umar bin Khattaab akkas jedhee jedhan. Kanaaf gaabboleen keenya ammas deebi'ee Umar ilmi Khattaab maal jedhan duuba mucaa isaatiin ogguun an du'e dafaan awwaalaadha jedhi jedhan. وإنما هو خير تقدموني إليه أو شر تدعونه عن رقابكم. Manni kiyya qabriin sun gaarii takkaa'u isinitti nageessitan taha yookaan ammoo ani kun nam hamaa ceekuu irraa ofirraa buuftaniin taha ogguun dee dafaanaan deemaadhaan awwaalaadha jedhan Umar ilmi Khattaab. ثم بكى booye jan duuba. Imimmaan buusee booye. Kana duuba maa boochaa jeni. Akka jejan wanni hin booyeef duuba خبر السماء لا أدري jedhan. Oduu samii dhuftu hin beeku. Dhiiroo kara jannataan naan deeman moo kara ibiddaan naan deeman hin beeku bartanaan na boochise jedhan. Ee murtii rabbal aalamiin na muruu taa'u. Umar fuudhaa jannata geessaa ja'a. Umar fuudhaa ibidda geessaa ja'a. Waan hin beekne dhabuut beekuu dhabuun na boochisaa bar jedhe jedhan duuba. Kanaaf gaabboleen keenya isin addunyaadhaa tanuma jecha. Gaaf tokko duuba Umar bin Khattaab kun Sa'ad bin Abi Waqqaasitti nama jabaa Sa'ad hoggus hin jenna nama seenaan isaa bareedduuti jechaadha. Yaa Sa'ad jeen jedhetti katabee إن الله إذا أحب عبدا حببه إلى خلقه حببه إلى خلقه. Rabbiin hogguu gabricha tokko jaalate uumaa isaa jaalachiisaa jedhan. فاعتبر منزلتك من الله بمنزلتك من الناس. Ati darajaa Rabbi irraa qabdu darajuma namarraa sii taateen beeki jedhan. Rabbi biraan darajaa akkamiin jiraa yoo baruu feete darajuma Rabbiin nama keessa sii kaa'e tana beeki tanaan beeki jallala. Maaliif Rabbi سبحانه وتعالى gabrichi tokko hogguu jaalatee Jibriil yaameet yaa Jibriil jaan ani abaluu abaluu jaaladhe jaaladhu jaan. Jibriilis ni jaalata warra samii hunda keessa lallabeet yaa ganda samii yaa warra samii Rabbiin abaluu abaluu jaalatee jaaladhaa jaa jedha. Akkasii warra samii hundi jaalataniit qeebaltiin jaalalasaa qalbii warra dachii keessa buuti. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. Jaalala godhaaf namni Rabbi amane hundinuu ni jaalata jecha. Tanaani beeytaa jedhan. واعلم beeki jedhan. أن ما لك عند الله مثل الذي لله عندك. Yaa Sa'ad beeki jeen jedhan. Waan ati Rabbi biraa qabdu tanuma Rabbiin si biraa qabuun beeki jedhan. Lala. Rabbiin ati waan si biraa qabu sun yoo jabeessitu taate jabeenyi diin kanaa si bira akka mul'atu taate jaalalti diin kanaa ka si bira jaalatamtu taate atis Rabbi bira jaalatamaa akkasiif beeki jedhan. Yoo inni Rabbiin si biraa qabu haffallooytee danta dhabne keessa jiraate hangasuma takkaan anis nama dantaan qabne Rabbiin dantaan hin qabu. Lala si agalu bar harki kun faraka wal dhiqa jedhan uummanni hogguu dubbatan akkasuma Rabbiinis lala harki tokko tokko dhiqee tokko kaan dhiqa. Akkuma ati Rabbii taate Rabbiin sii taha jecha. Yoo ati diin kana haffalleessitee diin kana dantaa dhabde diin kun si keessatti mul'achuu baate jaalalti Rabbii si keessa mul'achuu baate jaalalti ergamaa Rabbii si keessa mul'achuu baate leeccalloon diin kanaa si keessatti haffallooyte atis hangasuma takka Rabbii bira kabajaa hin qabne beeki. Lala namni kun Rabbi bira waan jira ta Rabbi biraa qabu baruu yoo barbaade ifuma bira laaluu qabaadha miizaana godhe bir Rabbiin. Quraana isaa keessatti dubbateet فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربي ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Rabbi miizaana kun amma miizaana ati Rabbi bira qabdu yoo baruu feete miizaanuma diinsaa si bira jiru si bira qabu ilaaluu feeta. Hangam takkaan an diin kana jaaladha. Hangam takkaan diin kana kabajaa. Hangam takkaan mutaalima kana kabajaa. Hangam takkaan ulamaa kabajaa if keessa yoo beeytee garte, hangasuma takkaattis Rabbi bira kabajaa qabdaadha. Wanni nuu kan jechaa inni kun lala. Akka jejaan duuba Usmaan bin Affaan, Rabbiin isaanirraa jaalatu, gaaf tokko "Inni la akrahu an yaatii alayya yawmun la anzuru fi ila ahadillah" jejan. Anniin jibba jejan narra dabruu guyyaan tokko kaniin Quraana Rabbii ijaan banadhee laalle lala. Guyyaan Quraana Rabbii ijaan banadhee laalle narra dabruun hin jibbaa jejan. Umar bin Khattab, Umar Usmaan bin Affaan kaan hafiza Quraanaa teenne la. Quraana kana وكان حجره لا يكاد يفارق المصحف, miilli isaa kun jan Quraana dhabuu irraa guta kan dhiyaatu jallala.